maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Shiroota Diyaabiloos kutaa 3ffaa. Dhiifamaa fi eegumsa isaa nuuf baay'isee hanga yeroo kanaatti kan nu ga'e Waaqayyo Abbaa keenyaaf galannii fi ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Yeroo darbe Shiroota Diyaabiloos jalqabnee qabxiiwwan 4 ilaallee turre. Har'as akka fedha Waaqayyootti isumatti fufuutiin kan dhaggeeffannu ta'a. Waaqayyo laphee hubatu hunduma keenyaaf nuufaa kennu jechaa kallattiimaan gara barreeffamaatti. 5ffaa Abdii Kutachiisuu. Diyaabiloos abdii kutachiisuu dursee qophiiwwan seensaa bal'aa ta'e kenna. Qophiiwwan kun kufaatii waltuufisa qabu saaxiluun namichi xumura irratti ani abdiin qabu nama akkasii waan hin ta'e fayyuu hin danda'u jedhee hanga inni iyyutti kan geessanidha. Qophiiwwan duraa kun gad of qabummaa ilaalchisee yaadaawwan hamoonni laphee nama osoo walirraan kutiin kiyyeessuu keessa kaa'u ta'uus danda'u. Guyyaa guyyaatti ani dadhabaa gargaaraa kan hin qabnee fi cubbuun kan hin guutamedha akka jedhuusa taasisa. Akkas jechuu isaatiinis gara gad of qabummaatti deemuurra hafuura isaan dadhabuun sadarkaa kufaatiirraa ka'uu hin dandeenye irra akka ga'etti fokkaata. Waraansi abdii kutachiisuu akka Yihudaa kufaatii guddaatiin xumuramuu danda'a. Diyaabiloos waraansa isaa kanaan cubbuu raawwatameef dhiifamni kamiyyuu taasifamuu akka hin dandeenye taasisetti mul'isa. Dogongoraawwan xixiqqoollee guddisuun nama dogongorota kana raawwate abdii kutachiisuun kuffisa. Gama kanaan Diyaabiloos baay'ee gamnadha. Namni kun kufaatii isaa dursee cubbuunni karoorsi baay'ee salphaa fakkaatetti mul'ata. Diyaabiloosis kanuma isaaf mirkaneessa. Cubbuu kan erga raawwatee boodas Diyaabiloos cubbuun kun salphaa ta'uu isaa irra deebi'ee isaaf ibsuun cubbuma kana irra deddeebi'ee akka inni hojjetu isa jajjabeessa. Yookiin immoo baay'ee guddisee fi hamaa taasisetti agarsiisuun waaqee cubbuu kana kan dhiisutti fokkaata jechuun namicha gara abdii kutannaatti isa geessa. Yeroo kanas cubbamaa kanatti Hafuura Qulqulluu akka mormetti dhaga'ama. Cubbuun hojjete Hafuura Qulqulluu arrabsuu waliin kan waliin qabanne yoo ta'ellee akka wal qabatu taasisee waan yaaduuf dhiifama kan argatu ittiin fokkaatu. Wangeela Maarqos boqonnaa 3 lakkoofsa 29. Kanaanis Hafuurri Qulqulluun laphee isaa keessaa guutummaan guutuutti akka ba'u taasisa. Xumura irrattis nama kana gara gaabbiitti deebi'uurraa dhorka. Dhiifamas ni dhaba. Sababni isaas dhiifama cubbuuf gaabbii, gaabbiifis hojiin Hafuura Qulqulluu laphee isaa keessa jiraachuu waan qabuuf. Diyaabiloos gaabbii galuu akka hin dandeenye fokkeessee gara abdii kutannaatti geessus ni danda'a. Akkas jechuun cubbuu dhiisuu ni dandeessaa? Hin dandeessu. Cubbuun dhiiga kee waliin waloomeera. Jajjabinni kee dhumeera. Abdiin kees xumurameera. Miirri gaabbii galuu si keessa hin jiru. Si'a meeqa gaabbii galuudhaaf yaaltee siif mijate? Si'a meeqa cubbuu kee erga himattee booda deebitee isa duraa caalaa cubbuuwwan hamoo kan raawwatte? Akkas akkas jechuun namichi waraansa isaa dandammachuu dadhabee amma kufutti safalma. Dhuma irrattis amma guutummaan guututti harka koo jalatti kufteetta. Kana booda gara barruu harka koo barbaadettin si dabarsa. Kana waan ta'eef wal'aansoo waan tokko jiru argamne taasisuun kee fayyumadha jedha. Dhuguma sodaachisummaan isaa kun hundee kan hin qabnee fi dhaaddannoo sobaadha. Namni tokko hammam haalli inni jiru hamaa ta'us Waaqayyo gaabbisaanii fudhata. Qulqulloonni abbootiin baay'ee gurguddoo kan jedhaman cubbuu hamaa yoo hojjetanis Waaqayyo isaaniif dhiiseera. Haa ta'u garuu namoonni yeroo cubbuu hojjetan Diyaabiloos xiyyeeffannoon isaa abdii kutachiisuurra akka ga'an taasisudha. Kufaatiin isaa kan yeroo osoo hin taane dhaabbataaf kan yeroo hundumaa akka ta'e taasisee amansiisa. Kitaaba raajiirratti jechoonni raajicha Miikiyaasiin caqasaman akkam ajaa'ibsiifamoo fi jajjabeessoodha. Yadiina koo yoon kufe nan kaahoo, dukkanaan yoon taa'es Waaqayyo ifa naaf taahoo, ana irratti hin gammadiin. Raajii Miikiyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 8. Kanatti dabalataanis qajeelaan si'a 7 ni kufa ni ka'as. Kitaaba fakkeenya boqonnaa 24 lakkoofsa 16. Namni si'a baay'ee irra deddeebi'ee yoo kufeyyuu kitaabni qulqulluun garuu qajeelaa jedheeti waama. Sababbiiwwan gara abdii kutannaatti nu geessan keessaa tokko miidhaa Diyaabiloos yeroo hafuurummaa keenyaatti nurra geessudha. Shirri Diyaabiloos ol kaasee mul'isu kun baay'ee olii biratti ni beekama. Mee shira kana fakkeenyaa naa ilaallu. Jala bultii bara haaraatti waggaa eebbifame fudhachuudhaaf yaaddee galgala sana faarsaa galatoo fi kadhannaatiin dabarsuuf mana kiristaanaa keessa bulta. Yeroo bari'us sirna qulqulleessaa dhaabbatte qurbaana qulqulluu fudhattee gara mana keetti deemta. Karaarra osoo jirtu Diyaabiloos nama daba jaaru tokko sitti erguun si tuttuqa. Yeroo kana haaruun isa arrabsita. Kana booda kibiriitii abdii kutachiistuu isaa sitti qabsiisa.
kana hundargar raawwadde kamittin gufad kana boodani gatiin qabu jetta haa ta'u garuu abdii kutatiin kun sossobbiisa irratti beekamedha waan ta'eef raajicha waliin ta'uun yoon kufes nan kaa jedhe diyaabiloos waraansasaas kanaan akkasirraan dhaabbachiisnes beeki guyyaa jalqaba bara haaraa kamittuu guyyaa ayyaanota hafuuraa guyyaa seensa tsoomii kadhannaa hafuuraa yoo taasistee fi qurbaana qulqulluu erga fudhattee boodas diyaabiloos kuffisuuf irreesaa akka kaasuun irraanfatiin haala kanaan yeroo hin tattaaffatus mala sossobbii kee bareera mala kan biraa barbaadadhu akka jettuuf yeroo sagantaa hafuuraa keetti of eeggannoo fi bu'aa hafuuraa agarsiisutti diyaabiloos baay'ee waan hinaafuuf waraansota inni sitti banu lakkoofsan qaban. Karaan abdii kutachiisummaa diyaabiloos kan biraan sadarkaa guddaa namicha argachuu hin dandeenye akka argatu taasisee hawwisiisudha. Humna qabu hundaan argachuu kan hin dandeenye sadarkaa guddina hafuurummaa guddaa akka argatu taasisee amansiisa. Kana kan argan abbaan gaabbisaa tasgabbaa'u akka qabuu fi sadarkaa amma jiru xiqqoo turuu akka qabu yoo gorsan diyaabiloos hafuurummaa abbaa gaabbisaas akka shakkusa taasisa. Namni tokko hundee baay'ee gaarii ta'e hin qabu yoo ta'e akkam taasisee sadarkaa guddina hafuurummaa guddaarra guyyaa tokkoof yookiin guyyaa lamaaf yookiin kana oliif turuu kan danda'u hin danda'u. Kana waan ta'eef ni kufa. Yeroo kana diyaabiloositti dhiyaatee ceebba'uun abdii kutachiisuu jalqaba. Dandeettii jireenya hafuurummaa hin qabdu amalli kee jireenya hafuurummaa waliin simatu isaan jedha. Akkas jedhee balleessee isa kuffisa. Haa ta'u garuu namni kun akka gorsa abbaa gaabbiisaatti guddina isaa suuta taasiseera osoo ta'ee sadarkaa diyaabiloos akka inni ittiin jalqabu isaaf kenne xumura irratti kan argatu ture. Diyaabiloos barreessitoonnii fi fariisonni amala isaan akka taasifatan isaan amansiisee ture. Qajeelcha hafuurummaa gama kennuutiin ba'aa ulfaataa fi rakkisaa walitti qabanii qolee namootaa irratti fe'u. Ofii isaaniitii garuu quba isaaniitiin iyyuu tuquu hin barbaadan jedhame isaanitti barreeffameera. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 23 lakkoofsa 4. Ba'aawwan ulfaatoo kun yeroo tokko tokko nama isaan baatuun abdii kan kutachiisu ta'uun kana eenyutuu danda'a? Eenyutis fayyuu danda'a jechuun dubbata. Duuka buutonni garuu ahzaabummaarraa gara amantiitti kanneen dhufaniin kan jedhan akkas ture. Ahzaabummaarraa gara waaqayyootti kan dhufan akka isaan hin rakkisne. Hojii ergamootaa boqonnaa 15 lakkoofsa 19. Ergaa isaaniif erganis akkas kan jedhudha. Kan barbaachisu irraa kan hafe ba'aa kan biraa akka sanatti hin feeneef nutiif hafuurri qulqulluun eeyyamneerra. Hojii ergamootaa boqonnaa 15 lakkoofsa 28. Qulqulluun Phaawulosis akkas jedheera. Nyaata jabaataa nyaachuuf hin geenye waan turtaniif aannan akka dhugdaniif isiniif kenne. Ammayyuu warreen fedha fooniin deddeebitan waan taataniif hangammaatti iyyuu hin dandeessan. 1 Qorontoos boqonnaa 3 lakkoofsa 2. Kana waan ta'eef diyaabiloos waan sadarkaa kee oliin ta'e yoo si qore hin dhaga'in. Itti iyyuu yaa seexanaan irraa badi. Waan gaarii anaaf hin yaaddu waan ta'eef kanati qabdu gara gaarummaatti kan nan geessine karaawwan jajalloodha jedhe. Yeroo tokko diyaabiloos abbaa qajeelaa tokkoon ka'ee akka kadhatuudhaaf yeroo isa kakaasu ani sa'aatiin barbaadittiin kadhadha malee kanatti jettu hin dhaga'u jechuun isa qaanasseera. Seexanni nama kuffisuu yeroo barbaadu ol isa qaba. Erga kuffisee boodammoo hamaa akka yaadu taasisuudhaan abbisa kutachiisa. Waraansi abdii kutachiisuu waraansa diyaabiloos jaallatudha. Sababni isaa namni abdii yeroo kutatu mataa isaa irrattis ta'e waaqayyo irratti amantii ni dhaba. Filannoowwan jireenya hafuuraa gaggeessuu dandeessan irrattis waan hin amanneef mataa isaa kufinsaaf saaxila. Diyaabiloos kan inni barbaadus kanumadha. Namichi akka isaan mormee taasisee kuffisu. Diyaabiloos nama haala kanaan kuffise dhumarratti akkas jechuun kan itti dubbatu fokkaata. Amma harka koo jalaan baatu dhugumatti gara si olitti buuta. Gatii homaayyuu hin qabdu. Kanaaf jireenya isa kanas isa dhufus dhabuu keerra jireenya keessa siin akka gammadduun si gorsa jedha. Diyaabiloos nama akkasii kana jireenyi isaa dadhabaa fi kan hin tasgabboonne ta'uusaa qofa osoo hin taane jireenya hafuurummaa gaggeessuun cimaa ta'uusaa dabalees amansiisa. Irra darbees harka isaa jalaas ta'e murtii waaqayyoo jalaa kan baane isaaf mirkaneessa. Waraansi diyaabiloos abdii kutachiisuu akkasii kun waraansa baay'ee balaafamaadha. Kana hundumaaf garuu deebiinsaa salphaadha. Lolichi kan waaqayyoodha. 1 Saamu'eel boqonnaa 17 lakkoofsa 47. Waraansa kana kiristoosiin immoo akka dandeenyu nutti himameera. 2 Qorontoos boqonnaa 2 lakkoofsa 14. Hammam dadhabdoota warreen fooniin deddeebinuufi waraansi kan nutti cime taanus
humna kan nuuf kennu Fayisaa keenya Iyyesuus Kiristoosiin waan hundumaa ni dandeenya. Filippisiyuus boqonnaa 4:13. Kennaa isaafii keessa keenya keessatti kan hojjetu humna hafuura qulqulluun ni obsina. Kana qofaa miti. Ergamoota nu gargaaruuf ergamaniinis ni deeggaramna. Ibiroota boqonnaa 1:14. Kadhannaa qulqulloota hundumaanis jajjabina ni arganna. Diyaabiloos nurratti humna tokkoyyuu waan hin qabneef dhaaddannoo isaatiin naumsi nutti hin dhagahamu. Jechi duukaa buutichaa akkam gaariidha. Diyaabiloosiin mormaa isin irraa fagaata. Yaaqoob boqonnaa 4:7. Murtii waaqayyoos ilaalchise inni jaalala yeroo tokko fannoo irratti agarsiisen fayyina guddaa ta'ee fi irraanfachuu kan hin qabne nuuf raawwateera. Ibiroota boqonnaa 2:3. Waa'ee keenyas cubbuu keenya yoo himanne dhiifama nuuf taasisuuf hammina kamirraa nu qulqulleessuuf kan amanameef qajeelaadha. 1 Yohaannis 1:9. Nu miicuu fi cabbii jaalaa nu qulqulleessus ni danda'a. 50:7. Akkasis nuun jedheera. Cubbuun keessan akka dhiigaa yoo diimatte akka cabbii ni addaatti. Diimaa billuus yoo taate akka jirbii fo'amaa ni addaatti. Raajii Isaayyaas 1:18. Akkuma armaan olitti ilaalletti diyaabiloos waraansa abdii kutannaatiin hammam yoo nuuraan illee kitaabni qulqulluun immoo hojiiwwan gaggaarii bebbeekamuu sadan keessaa tokko abdii ta'uusaa ibsuun jajjabeessa. 1 Qorintoos 13:13. Waaqayyoos nuufis ta'e mana kiristaanaaf waadaawwan baay'ee seeneera. Balbaloonni gahannamaa isheen danda'an. Wangeela Maatiyoos 1:10:18. Akkasumas jecha humna waaqayyoon kan eegamtan isiniif kan jedhus ni qabna. 1 Qorintoos 1:5. Barruu harka isaarrattis nu barreesseera. Isaayyaas 49:16. Kitaabni qulqulluun kan biraa kan nutti himus ni qaba. Waaqayyo hafuura humnaaf jaalala akkasumas mataa ofii bituu malee hafuura sodaa hin kennu. 1 Timoteos 1:7. Kana waan ta'eef duukaa buutichi yeroo 2 yookiin 3 dadhabuu akka hin qabne nutti himeera. 2 Qorintoos 4:1-16. Galaatiyaa 6:9. Deemsa fuudhummaa irra osoo jirtu dogongorfamtee yoo kufte deebitee kaatee deemuu akka hin dandeenye taate abdiin kutatiin kaayitii deemsa keetti hufi. Diyaabiloos tarkaanfiiwwan keetti waan hinaafuuf si gufachiisuu barbaada. Gufachiisummaan isaa garuu gara abdii kutannaatti si hin geessin. Ittiyyuu deemsa fuudhummaa keetiin bu'a qabeessa yoo taate diyaabiloos akka si hin dhisne beekitii humna biraas dabaladhuuti ka'i. Diyaabiloos maaliif nama kufe irratti humna isaa fixa? Isaan kana caalaa deemsa isaanii irratti kan hin sochoone, kan isa morman, waraansa isaa faayidaa ala kan taasisanii fi hojii isaanii kanaan kan isaan sodaatu waraana. Waa'ee isaaniifis qajeelfamni kun isaaniif kennameera. Utuu socho'iin jabaatanii kan dhaabbatan ta'a. 1 Qorintoos 1:15-18. Abdiin kutatiin sodaa waaqayyoon jiraadhu. Waraansonni diyaabiloos hammam yoo sitti cimanis abdiin kutatiin yeroo baay'eef yoo kufte abboommii walii yoo irraanfattee fi hojii kiristaanummaa keetiinis hanquu yoo taate abdiin kutatiin. Jalqabbiin kee kan dadhabe bu'aa kan hin qabnee fi fayyuma kan dhume yoo ta'es abdiin kutatiin. Mataa keetiin akkas jedhe. Isaan kun hunduu waraansota fayyumaadha. Yoo ta'eeyyuu gara waaqayyootti hin dhiyaadha. Miila tokko yoo harkisellee deemsan gara waaqayyootti taasisu addaan hin kutu. Deemsa koo irratti si'a 100 yoon kufeeyyuu ka'een deemsa kootti fufa. Abdii kutachuun diyaabiloos irraadha waan ta'eef yeroo kamiyyuu abdii kutadhu jedhe. Qabxiin itti aanu gaddadha. Kun mala diyaabiloos sirriitti ol guddisee kanneen gaabbii galan ittiin waraanudha. Mala isaa kanaan balleessaawwan isaanii beekanii gaabbiif kanneen gahan gara badiisa bara baraatti akka galaniif isaan waraana. Diyaabiloos caqasaawwan kitaaba qulqulluu keessa jiran keessaa tokkoo ishee kutee baasuun yeroo hunda fuula isaa itti mul'isa. Kunis fuulli yeroo gaddu garaan ni gammada kan jedhudha. Kitaaba lallabaa 7:3. Kitaaba qulqulluu keessatti gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos bakka baay'eetti boo'uusaa malee kolfuun isaa akka hin caqasanne isa yaadachiisa. Namni tokko cubbuun yeroo kufu kan caalu diyaabiloos akkas jechuun gaddatti dabala. Waaqayyo irraa kan dhalate hunduu cubbuun raawwatu. 1 Yohaannis 3:9
akkasumas boqonnaa shan lakkoofsa 18. Kanatti dabalataanis ati immaa mucaa Waaqayyoo mucaa abbaa gaabbii keessa ta'uun siif hin ta'u. Isaaf iyyuu nama sodaachisaa fi saalfachiisaadha. Namoonni siin ilaalanii abbaa gaabbii keenya ijoolleen kee warreen akka kanaadha jechuun isa dadhabsiisu waan ta'eef abbaa qajeelaa kana osoo dhiistee fi osoo maqaa isaa hin dhoositu ta'e siif wayya. Inni yeroo hundaa akkas taate si ilaalee sababa keetiif si waliin abaaramurra osoo dhiistee fi qofaa kee osoo abaaramte siif wayya isaan jedha. Akkas taasise Waaqayyoof abbaa gaabbii isaa irraa adda bahee akka deemusa taasisa. Kitaaba qulqulluu dubbisuuf yeroo banullee harka kee xuraawaa kanaan akkamitti kitaaba qulqulluu Waaqayyoo tuquuf kaate? Jechoonni kitaaba kana keessa jiran hunduu akkasitti murteessan hin beektu isaan jedha. Iyyesuus Kiristoos warreen akka keef jechani dubbadhe inni guyyaa dhumaatti isaanitti murteessa jechuusaa yaadattu isaan jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 48. Akkas taasisuun lubbuu isaa gaddaan guutee kitaaba qulqulluu jibbuu fi abdii kutachuun dubbisuu akka dhiiso taasisa. Tajaajilaa mana kiristaanaa yoo ta'es bakkichaaf kan hin taane ta'uu isaa isaaf ibse tajaajila isaarraa akka addaan ba'usa taasisa. Akkas jechuun tajaajilli kan kenname qulqullootaaf malee siif miti. Ati cubbamaadha. Dhagaa gufachiiftuu waan taatuuf barcuma barsoonni taa'anirra taa'uun siif hin malu. Ati cubbuuwwan raawwattee yaadachaa ganamaaf galgala gaabbuu tajaajilli kee akka irraanfattuuf sababa siif ta'a waan ta'eef jedha. Kadhannaaf yeroo inni ka'us caqasa kadhannaan yookiin aarsaan cubbamootaa Waaqa irratti jibbisiisaadha. Kitaaba fakkeenya boqonnaa 15 lakkoofsa 8 akkasumas boqonnaa 28 lakkoofsa 9 irratti jedhu isa yaadachiisuun akkas jedha. Amanaa fagaatee dhaabbate kana agartu ijoota isaa gara samiitti kaasuullee hin jaallanne. Wangeela Luqaas boqonnaa 18 lakkoofsa 13. Ati garuu abboommiiwwan cabsitee Waaqayyo waliin dudubbachuudhaaf kan dhaabbatte gara jabeessaaf hubannaan kasitti irratedha. Kanaaf mee waa'ee mataa keef sodaan sittaa dhaga'amuuti kadhannaa kee xuraawaa kana dhiisi jechuun isa raasa. Akkas taasisee gara gadda gaabbii hin qabneetti isa geessuun kennaa Waaqayyo irraa adda isa baase isa waliin qofa akka ta'u isa dirqamsiisa. Abdii kutatee kitaaba qulqulluus dubbisuu dhiisee abbaa gaabbii fi tajaajila malee hafee tali sababii gadda isaatiif walgayii fi obboleewwan isaarraas adda ba'ee isa waliin qofa ta'uusaa yeroo argu Diyaabiloos akka barbaadetti taphata. Kana hundumaan booda gadda kee hundumaa sababbiin nama fuudhaa ta'uu kee waan ta'eef naannoo kanarraa fagaadhu jechuun Diyaabiloosiif akkam salphaadha. Jechuma kana firootan isaarra ogeessota fayyaarraa fi kanneen gadda isaarraas jajjabeessuu barbaadan irra bulee dubbachuun isoo akkam salphaadha. Diyaabiloos mala kana kan fayyadamu guutummaan guutuutti Waaqayyo irraa adda kan ittiin isa baasu mala waraansa biraa hanga isaaf qopheessutti guyyoota muraasa jiran keessattidha. Kana booda gaddarraa gara raawwatee abdii kutannaatti ce'ese isa kuffisa. Kanaan kan isa ga'e gaddasaadha. Diyaabiloos gaddaa yeroo isa waraanu mala isaa gaabbii galu abdii fi dhiifama irraa ittiin fageessudha. Mucaa isaa sabade gammachuu guddaan simatee kanneen biroos akka gammadaniif kan waamee fi uffata hundumaa irra caalu kan itti uwwise waaqa isaa jaalalaa irraa adda isa baasa. Wangeela Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 22 hanga 24. Kan biraas gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos akkas jedheera. Egaa gaabbii galuu cubbamaa tokkoof ergamoota Waaqayyoo duratti gammachuun ni ta'a. Wangeela Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa 10. Kitaaba qulqulluu irratti qulqulloonni abdii osoo hin kutin waa'ee cubbuu isaaniif boo'uu akka qaban galmeeffameera. Abdii kan hin qabne akka kanneen biroo immoo hin gaddina. 1 Tesaloniqee boqonnaa 4 lakkoofsa 13. Waa'ee cubbuu keenyaaf gadduun Waaqayyo irraa adda nuun baasu. Itti iyyuu cubbuu keenya hunda waan nuuf dhiisuu fi jaalala nuti isaaf qabnu waan nuuf dabaluuf caalaatti gara isaatti akka dhiyaannu taasisa malee. Kanatti dabalataanis Waaqayyo akkas nuun jedheera. Balleessaa keessan isiniif hin dhiisa. Cubbuu keessanis kana booda hin yaadu. Raajii Ermiyaas boqonnaa 31 lakkoofsa 34. Waaqayyoon kan gammachiisu cubbamaan cubbuu isaa waliin du'u osoo hin taane cubbuu isaa dhiisee deebi'uudha. Hizqiyeel boqonnaa 18 lakkoofsa 23. Rakkoon nama sababa gadda isaatiin abdii kutate immoo gorsa boofichaa innis gorsa Diyaabiloos dhaga'uu isaati. Haa ta'u malee sagaleen Waaqayyoo jajjabeessaadha.
Lapen waaqayyo yeroo kamiyyu jaalalaan guutamaadha waan ta'eef. Gaddi yoo jiraates gara gaabbiitti geessuuf laphee ofii salphisuuf malee waaqayyo irraa adda baasuuf miti. Diyaabiloos gadda bifa hamaan itti fayyadame kiyyoo isaa kana keessatti nama kuffisu haala hamaan samiidha. Isa balleessas. Duuka bu'aan qulqulluu Peteroos gooftaa isaa hin beeku erga jedhee booda immimmaan dhangalaasee waan bo'eefidha. Fayisaan keenya Iyyesuus Kiristoos mul'ate si'a sadii hoolota koo tiksi kan jedhe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 15 hanga 17. Egaa abdiin kanarra caalu maaltu jira? Egaa laphee kan gammachiisu gaddi fuula abdii fi jaalalarraa kan adda baasu ta'uu hin qabu. Shiroota Diyaabiloos kutaa 3ffaa hanga kanaatti kan dhaggeeffanne ture kan dhageenye hundumaa laphee keenya keessa nuufaa bulchu jecha kutaa taanuun hanga deebinutti nagaa waaqayyootiin turtii gaarii.